Ati kadhattee argachuu dhiisite ol baatee laayivii akka kiyya kan ta'e namni tokko sillaa dhufii keetii daawwattee irraa buuta. Wallahi maashaallah nurra jechuu qabdanii bara kadhannee argannaa bara nuti kadhannee arganna. Ati ammoo kadhattee kan doolara siif kennamuun laayivii dhuftee namni sirraa dhabamee ofii kan keessa ulaaltee ofirraa buuta akka waan hargaa keessa ulaalee. Gadda guddaa si dhagama akka gaddi guddaa si dhagamuun beekama. Dullatti matana ilaalaa jiran yeroo ma chaarjeffatte sa'a kana inshaallah baarakallah fiik. Mootummaan kan kee masaatii ammaa kanaaf yoo manfasii kan kee ilaaltu isimaan osoo mana yaala deemtee na keessa barbaada waatu gara keessa na deema jettee suuraa kiyya guddaa kanatu gara kan keessa galabbatama. Sammuu kan kee immoo gisee operaasyoonii godhanii ilaalan haasaa kiyya keessa jira. Anggafa isin indo menarastan jechuudha yoo maqaan akkana haasayaa jiru taatadha. Kanatti haasayna godha. Lukata nabicha danda'ee wal kaadhu malee. Nafatu. Gurbaan isa barbaadu kute isa? Suuqa keessa lafa kute. Timuut maangoon ol kaasti tibbisa sabannaan. Haadha isaa kan tokko adeemee harmi kiiloo meeqa akka ta'e. Gudii bar. Ashi obboleessa koo hin turtamoo akkami sila? Sheeka wayiiti moo maalinni piroofaayilii? Darasaadha? Maggee ilma dabbaal ka jettu kana qaata komitti si obsa jechuudha namicha. Naata. Ijoollee ergeen jira wayi dhufa. Safara keessa gabbee beeytani. Dhufa inshaallah. Laal bakka mana isaanii. Obboleessonni Itoophiyaa hundinuu akka ol guddattu goluma fakkaatti bara. Obboleessa jee erga biidoo fitee kuwaa. Akkam nagaa eenyu maqaan kee? Amma kana maqaan kan beekamaan Hello, nagaa fayyaadha. Fayyaadha akkam? Nagaa alhamdulillah akkamitti? Jirra akkam jirta nagaa qabdanii? Caallee barbaaduuf jirraanii dhufaa xiqqoo inni ni finna. Jaarsa jala irti ishiinis. Abbootiin qabeenyaatillee buusuu danda'anii mucaan kun ammas akka Oromootti osoo hin ta'in akka Itoophiyaatti dhimmi isaa dubbatamaa jira. Miidiyaa gurguddaa dubbataa jira. Dhimmi isaa kun gabbuu sin qabu still miidiyaa OBS maali EBS irratti illee akka dhiyaatuuf sagalee uummanni kun akka ta'uuf EBS irratti dhiyaatu akka qabu achirratti illee abbootiin qabeenyaa waa beeksifatu baay'ee waan jirtuuf isa kana maybe anaatu sponsora ta'ee anaatu barsiisa warra jee fudhatu jiraachuu danda'a. Waan kana anaatu godha warra jee fudhatu danda'u jira. Maalleen kophaatti taa'ee sponsora biraatillee abbootii qabeenya dawwalleellee ta'an meeshin maqaa isaanii goonellee taanu akka ijoollee tana bira dhaabbatan ummata waan dhagaaniif ummanni gabbee akka sagalee taanu godhuu dandeenya jechuudha. Saniifuu maqaa isaaniitiin akka banamuuf immoo baankii sanillee gaafadhaa ummanillee sagalee ta'ee ijoolleen ijoollee mucaan kun har'a hireen ijoollee daa'immaniitu isarra kuftee jirti. Haboo saataatu eessuma saata'u isa caala ijoollee tanaaf rakkatu hin danda'u. Obboleessa caala kan obboleessa haati dhalteef caala namni biraa rakkatu hin danda'u. Mucaan kun amma xiqqaadha. Ifii isaatiifuu sila ka guddisuu qabanii, ifii isaatiifuu ka bira dhaabbachuu qabanii, ifii isaatiifuu ofitti haammatuu qaban malee mee daa'imni kun amma rabbiin gaa waan akkanarree rabbumaatu nama fidaa gaafa rabbiin fidu immoo waa malee miti gaafa rabbii waa takka fidu. Kan uume
rabbuma kanus kanas boru rabbiin haadha isaa umi rabbii isa kanas fudhachuu danda'a waan ta'eef kanaafu wanti hedduun wanti ijoollee daa'imaa kun isarratti kufti waan ta'eef mucaa kana maqaa isaatiin banamee maqaan tokko ol kee lammataa ol hin ka'u ustaaza keenya amma maqaan akkatti har'a dubbatamee Khalid seenaa hojjetee seenaa bara saabaa hojjetee akkuma maqaan isaa Khalid ta'etti waan qaalii haatii jettu qabatee deemu ture jaanii namni hedduun miidiyaan akka Itoophiyaatti uummanni akka Itoophiyaa guututti namni sooshaal miidiyaa qabatee irraan haasofne tokko illee hin jiru. Saniifuu mucaan kun akkuma maqaan isaa haasawamitti moo maallaqni illee akkasitti bu'uu qabaa fi jecha jiru yaadeeti akkaawuntii maqaa isaatiin haa ta'uu kan hin je'e namoonni asirra jirtanillee yaada qabdanii mubaarakillee dhufee jira haasawuu kophaa kiyyatti mana kiyya ifumaa mana banee ifumaa haaseen fixu yaada isinii kan nagaa warri gastii gubbaa jirtanillee. Anillee makisha yaada biraan qabu yaadni kiyya kanuma ittaansee Khalidin ammoontan gaafachuu barbaadu tiktaakii qabaanni odoo tiktaakii qabaatee tiktaakii masaatiin illee dhufe yoo tiktaakiin qabaanni dammoo bilbila bitamee fi as mana kee kana dhufe viidiyoo hojjetee asitti namni isa fooloo godhee nama bira akka inni ga'u akka amma waa'ee isaa kun yeroodhaaf hin taane odoo akkaawuntii maqaa isaatiin illee as ba'e karaa tiktaakiitiin illee waan isa gargaaramuuf namni illee waan fooloo isa godhuu fi achumatti inni viidiyoo hojjetee riipostii illee godhamee gara OBN illee akka inni dhaqu karaa kanaa illee utuu isa gargaarre kunillee gaafii tokkodha yaada biraan qabu maakishaaf. Abdusee. Wallah haasaan haasa'ame hundinuu sirriidha wanti makiin jedhaa jirtu. Amma dhimma Khalid kana maalirraan geenye bu'uudha haasofneetu asirratti dhiifnee bu'uutu hin taane waan tokkorraan geenye bu'uun dirqama. Yoo asoo har'uma asirratti haasofneetu akkana inni dhiifnee bu'aan qabaatu. Amma namni 3,400 kun otuu inni sa'aatii kanatti akkaawuntii dhuunfaa isaa jiraatee haa gargaaramu jennee akkaawuntii kana asirra finnee namni hundinuu waan danda'u namni 3,400 kun yoo birrii 1,000 godhe birrii xiqqoon dhufu. Kanaaf akkaawuntii uummanni immoo kan guutuu koomittii dubbisaatiin jira. Akkaawuntiin akka ta'e banamuu qaba. Bakka warri baankiillee seera utuu hin taane dirqama namummaatiif jecha banuufii qabu. Duraa yookiin gaafa sanii ragaa mana barumsaa geessatanii dheetan sana akkanatti vaayiraalii bahee akka Itoophiyaa guutuun irraa dubbatu. Gaafa akkanaa jarrillee dirqama banu warri akkaawuntii bananullee warri baankii jechuudha. Dirqama. Maaliif seera qofittiidhaan utuu hin taane waan amma inni keessa jiru ilaalcha keessa galchuudhaan sirreeffamuu danda'a waan ta'eef sirreeffamee otoo dhufe maqaa ijoollee sadan kanaatiin banamee otoo dhufe baay'ee gargaarsa argachuu danda'a akkuma makiin jette. Yoo immoo amma lakkii bakka isuma amma baname kana ofitti irratti dhiisnaa jedhame akkuma makiin jette namni sila 1,000 niyyatee gargaaruu barbaadu birruma 100 natti haa ba'u ofitti galcha. Wama xixiqqoo wayii jiramti. Ijoollee fillee waa tokko gochuu danda'u warri gargaarullee waan niyyatan sana gochuu danda'an jechuudha. Namni maquma abbaa gargaaramu sanaa barbaada namni gaafa nama gargaarudha. Kanaaf waan kana nama sirriitti waan kana warra baankii keessaas ta'u itti dhiyaatan yoo jiraatan nama isin gargaaruu danda'u. Inni qabdu nama isinii dawwalee immoo waan kana irratti yaada isinii kenna. Miidiyaan isinii dawwalee yoo jira karaa miidiyaa ofiitti isin dhiyeessee waan kana isin gargaaruudhaaf. Miidiyaa gammadaa olaanaa amma baay'ee Itoophiyaa keessatti waan akkanaa kanarratti dhiyeessee gaafiif deebii godhe akka gargaaramullee ni godha. Jarra akkasii kun isiniin dawwallee ammallee namni waan akkanaa isin gaafatee sirriitti isin hordofaaru jira. Warruma keessaa yookiin dawwalee dhiisumoo abbootiin qabeenyaa isinii dawwalan jiru. Maaltu deemaa jirame waan kanarratti? Ammallee maal godhu qabdaa seete Khalid dhimmi kan kee booda namni maqaa keessi kaasu hin jiru. Sauma maqaan kan kee obboleessa kiyya sauma maqaan kan kee akkana keetti dhimme wahala wallahi waa hedduudha ijoollee lama siitu guddisaa kanaafuu tiktaakii alakee ama yaada maataa kiyyatti gaa'is yoon dogongorellee dogongorteen anjaa hin sodaatin ashii dogongoruu hin danda'an ilma namaati ustaazinlee yoon dogongorteen anjaa ilma namaati maybe beektuu ta'eeti miti kan asirra ta'e kanaafuu alakee yaada maakitti namni dhufee viidiyoo sirraa shaqqalatu hin qabu. Hundi dhufee viidiyoo xiqqaanis guddaanis maqaa keetiin fooloo guddifatu hin qabu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Fixadhuu naa kennu.
Aye, siifin kan namu beekeenyi mangisti. Amma namni hedduun dhufee viidiyoo si waraabeetuma fooloo fi laayikii itti shaqqalataa jira jechuudha. Irra guddaan kasii yaade nuti wal beekna. Kasiif yaade muraasa malee irra guddaan si shaqqalataa jira. Ati madaa keetiin akka namni si shaqqalatu godhuu qabdu shi madaa keetii irratti dhaabbatanii akka si shaqqalatan godhuu qabdu. Yoo danda'an bika guddatti akka ol si baasan, miidiyaa guddarratti akka ol si baasan, ani rakkoon ijoollee tana guddisuu, ijoollee tana barsiisuun anarra jirti. Dubbaddu ati daa'ima waan taatiif ofirraa dubbachuu wallaa'uu dandeessa. Haati teenya erga akiramte osoo na akiramiin dura abbaan keenyis nu gargaaruun ture bultii biraa jaarratee jira. Ijoollee tana anaatu guddisaa. Ijoolleen tun na harkarra buutee jirti. Firri nu gargaaru hin jiru. Haadha takkittii qabna. Haati takkittii qabnu akkuma ati waanuma ati naan jettee irra dhaabbadheen dubbatu tura. Haati nuti takkittii hin qabnullee shaqaxa wayii gurgurtee nu guddisuu turte. Wanti hundi anarratti deebi'ee jira. Na gargaara akka uummata Itoophiyaa guututti afaan Amaariffaatiin afaan Oromootiin viidiyoo takka dalagi na gargaara miidiyaa guddaa tokko irratti illee rakkoon kiyya akka dubbadhuun barbaadaa jira nuti immoo maal goona EBS irratti akka ati baasu goonaa jechuudha. Dhugaadha. Amma Mr. Abinnati warri biyya keessa nama gargaaran Master Abinnat kun faayoo viidiyoon kun bira gahee. Amma Master Abinnatitti illee itti himuu deemna. Amma Master Abinnati Gammadaa Shoo hunda isaaniitu akka ol si baasanii dhimmi kan kee sadarkaa harkateetti maaliif jennaan ati har'a wanti ati goote dhalootni booru akka haadhaaf abbaa isaaniitiif ajajaman godhaa jirta. Dhalootni gaafa haadhaaf abbaa isaaniitiif ajajaman biyyaafis ajajamuu danda'an, ustaazota illee kabajuu danda'an, manguddoo gudguddoo kabajuu danda'an, hayyuu kabajuu danda'an, haadha sinqee kabajuu danda'an, abbootii gadaa kabajuu danda'an, ollaa kabajuu danda'an gaafa haadha isaaniiti qaalii haadha isaanii kabaja nama. Namni haadha qaalii haadhaa hin goone biyyaafis ofiifis ollaafis ta'uu hin danda'u. Dhaloota waan gaarii irratti guddatu kana akka dhalootni biraatilleen akka qaaliitiin ta'a. Anis haadha kiyyaaf ajajamuu qaba. Haadha isaa duuteef qaalii isaa kabaje. Haadha tiyya tajaajilu sanaafuu anuu maaliin godhe waan jaamutu gaaffii namatti ta'a jechuudha. Singalee seenaa hojjetee jira mucaan kun. Kanaafuu mucaan kun sadarkaa guddaarratti ol bahee namni hundi akka ammarraa dubbatemetti gargaaruu qaba waan ta'eefu maqaan akkaawuntii isaatiin haa banamu. Mee Mubaarak waan jettu yoo qabaatte carraa siifannee jira. Maal itti yaada kiyya irratti? Mubaarak yoon dogongorellee na of galchaa. Mubaarak Musammaa ni jirtaa? Jira, nusura baatanii yaa jira. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bishaan dhugaa dubbadhu. Ummata keenya akkam jirtu nagaa keessanii baga nagaa taatanii. Ani wama lamaan dubbadha. Inni tokkoffaanii yaanni ati jette akkaawuntii isaa maqaa isaatiin osoo baname moora. Akkana jechuun immoo akkaawuntiin baname sirrii miti. Akkaawuntiin akkitti baname sirrii miti jechuun miti. Akkaawuntiin baname akkaawuntii namoota guguddaa namoota kabajamooti. Namni gargaara eeyyee gargaara achirrattis gargaara gargaaru garuu akka nama muuxannoo gargaarsaa kana beeku tokkotti akkaawuntii abbaa dhimmaa yoo ta'e immoo moor of gadhiiseeti irratti gargaara. Waliin argine beennaa waliin beennaa kanaan duras waan ta'aa dhufe jechuudha. Kanaafuu akkaawuntii mucaa utuu ta'e caalaatti gargaaraadha malee ammas inuma gargaara uummanni keenya. Garuu yoo kan akkaawuntiin kan mucaa yoo ta'e kan daa'imaa kanaa yoo ta'e irra caalaatti gargaara jechuudhumaaf jenne jechuudha. Tokkoffaan. Lammaffaan waan akkaawuntii irratti akkaawuntii boonii moomaa jette of ajjeeftee jedhame. Of ajjeeftee booniin jennaan buusin abulurraa. Haala boonii du'ee boonii duute jedhannaan sila gabaabbatee dheeratee namni of ajjeesee namni ajjeesee gargaarsa. Baay'ee gammannee haadha boonii gargaaramanuu jennaan akkaawuntii nama sadii banamee jira achirratti maal to'ee moolii gadi
infidinaa jenne haadha amma infidinaati kasuma miidiyaarra taaziyaa siyaa teessu kan irraa du'e ilmoodha ati birrii keetiin qilee seeni yoo barbaadde jedhee nummataan wallollee jechuudha warri gargaarraa fedhii fideettanu taaziyaa guyyuma sadii ofirraa teessu kan irraa du'e ilmoosiitii dhiigasiiti guyyaa sadiin booda kunoo gadda guyyaa sadiin boodannee sagantaa utuu siin hin beekin qabneefi gaafuma siinirtu akkaawuntiin banamaa irratti gargaarsa goonannaan lakki ati gargaaramuu isaanii hin barbaadunaan jedhan afaan qabadheen taa'e amman itti garee gaabbe ilaa hadhaa somuun hin gargaaramne ajanduma namni mana oofachuudhuma olii gadiin fuudhee deemaa ture malee meemee haadha boonii birrii 100 gargaaree namni jedhu dhufee na wajjin haasa'u jechuudha. Kanaaf makiyyee galatoomii nu agarsiiftee tamucaa kana fiddee bakka tokko akka hin deemne irratti hojjedhu. Bakka tokko jechuun koo ammas tokko ilaa akkaawuntii kana fooloo warri godhate bakka tokko tarjilaan. Maastaraabinnas faaniilee ni geenya si galee dhimmi kun. Rakkoo qabu maastaraabinnatiin itti erguu iyyuu nan danda'a. Sheeritti godheen jira amma sheeritti godheen jira. Amma maal godhanii asittis fida mubaarik maal jedhe jedhe asittis fidaa mucaa dubbifna ummataa kan siifnee akka gargaaru goona jedhaniiti mucaa sinsinnii godhanii xabaanala godhu ummanni keenya kana mana ofii oofachuu malee mana makiitti gargaaramuu fi yookiin mana baluutti gargaaramuu fi mucaan isa kana gaafa makiin jette qophaa asfallegim mucaan ammarraa kaasee miidiyaa irra akka hin fidamne waa'ee isaa garuu miidiyaa irraa dubbatamu waa'ee isaa namni nama taatee haadha qabdu namni akka gootii haadha rabbi sirraa fudhannaan harka malattee taa'artus suuraa mucaa kanaa footoo kaafadha suuraa isaatiin mucaan kun mucaa akkamii akka ta'ee fi fakkeenyummaa ijoollee ol guddattuuf fakkeenya ta'eera mucaan kun gaaf tokko wallagga irraa mucaan tokko makiinaa keessa galee dhokotee finfinnee gale jedhame feesbuuk irratti ilaa hin gargaarina tikeetii irraa kutaatii galchaa qeetti dhaqee taa'u gargaarsuun ni barbaachisu hin jedhan duran dhaabadheen maaliif isa boriitii fadi oolaniin bullee fudhatanii dhufanii gargaaramu meerree mucaan sun birii mee gargaarsiftan jala keenya fakkeessitoota waa tokko hin gargaaramne kumni dhibbiin buuneefi wooma akka suufii itti bitanii suufa dhabee mucaan achumaan hidhuuf baabur irraa ijoolleen lama bakkatti makiinaa keessa galtee gommaa keessa galtee dhufte jedhamee nutti fidame. Dhaloonni amma fakkeenya yoo nam tokko hatee badhaafame akkamitti kan biraa kan hatee badhaafamu yaada malee intalaan jedhu amma mucaan kun karaa gaariitti fakkeenyummaa gaarii qabatee dhufe gatii ta'ee fi mucaa kana gastiin korsiisinaati amaanaa kanan jedhu ustaaza kanaan jechuudha. Ustaaza keenya kabajamaa mucaan kun miidiyaa tokko irratti amma hin baasina keessattuu tiktaak jedhamu kanarratti gaafa makiin sagantaa qabneerra jettee isin waamtutti bakka takka mana kiyya yoo ta'e hin fidina nan beekaa waan godhamuu deemu ilaa jecha kana qabadhaa taa'aa hundi keessan booddee tasaa jabduuti. Gastiitti maal jedhu fidaatii dubbifneeni hawaasni arguu yaada isaa fudhannee akka mana makiitti gargaaramtutti jabeessina yallam mucaan miidiyaa irra ba'uun qabu ummanni keenya sarpiraayizii ta'ee argee miiraa waa godha sini galee akkaawuntii Moomalinni mubaarakis ta'e biyya dhiifamaa wajjin waan akka qoosii gudin faa inaasa usa kan diinuma kudhan wanni nu goonu maal beektaa maki atirraa kaane jechuudha. Amaariffaa afaan Oromootiin footoo mucaanis fudheera atillee maal jenna beektaa namoota miidiyaa qabanu jalakka biibaa jalakka maastara binaamin qunnamnee akka jarri viidiyoo tokko ijoollee kana ispoonsara mumkiin akkuma teette biyya alaa dirasii nuu baasuu danda'a biyya keessatti nuu barsiisuu danda'a abbaa barbaade haa ta'u gatamii hafa waan ta'eef ajandaan kun dafnee oguufnee wal fayyaduu qabna ijoollee kana nama ispoonsara ta'e barumsaa guutuu amma jarri xumuraatti kan jedhu dhabnu viidiyoo hojjechuuf viidiyoo hojjennu kana. Sanama Habibaa fa'aa qunnamuu viidiyoo hojjechuun nu barbaachisu eenyu maqaan isaa maastara Abinnat qunnamuufis viidiyoo hojjechuun nu barbaachisu keessaan fooloo isaa lameentu walitti qabna atis walitti qabda keessaan dubbisnee keessaan mari'annee akkas kun isaanii achumatti hafu lammaffaa wanti nuti irratti viidiyoo hojjechuu qabnu tokko afaan Amaariffaatiinis afaan Oromootiinis hojjechuu qabnu EBS TV irratti mucaan kun dhiyaatu qaba. Mubaarak Musammaa dhageessaa. Because achirratti ispoonsaroota gurguddaa ispoonsaroota
የጥርስ ሕክምና አስተሄ ዋሄዱ ጅራ ወሮታ ችረት ኢፊፉ በይሰን መታ ኢሳኒ በይሲፈተን ከፈለተኒ በይሰን ሄዱ ጅራ ሙጫን አችረት ገርጋሩ ደንደሃን ሲገሌ ሙጫን ኩንሞ አረ ኦፍራን ዱበተ ቱታናን ነምኒ ካሊድ አቲ ዱበቹ ደንተው ቀብደሺ ረኮ አም ቢኮዝ ኢልመ ኢራ ኩኒ ሚዳ isa of keessa calliseus keessa kan namni sin arku madaasitti dhagaam waan si dhagaamu hundaa'u ummata kanattiin yoo ati har'a kan dubba yoo akkasii dubbadhu ta'e faayidaan qabu ani because ani akkuma dubbadhee jira waan ta'e waan hundaa'u dubbiin yaa'uma garuu ani akka ati si gargaane irra si jabeessanii si dubbachuu danda'a garuu rakkoo ati sitti galte miidhaa sitti dhagaamu jiru maal akka sitti dhagaamu jiru still maal keessa akka jirtu amma rakkoo kan kee guututti osoo hin sodaatiin ummata kanaaf himii sin jechuu barbaada tole dhageessee Khalid inni tiraatas galatooma ulfaadhadha yaanni keessan baay'ee ifa gaafii reefu nu gaafattaniifis bareeda waan gaariidha kaaftan waa'ee akaawuntiitti wal qabatee dur dhugaadha ni baasan reefu gaafii waa'ee mana barumsaa keessatti illee nu gaafa tura waan jedhamu kaaftee turte garuu bulook akaawuntiidha bulookiin amma akaawuntiin ijoolleedhaaf baasan sun akaawuntii namni guddaan haati yookaan abbaan sochoosu malee ijoolleen ofiin dhayitee sochooftuu miti kana nutti himan jechuudha gaafa akaawuntii ni bannee itti dhayine manaajara dubbifnee turre gaafa isinitti dhayitan sanii fi haalli ammaan tana jiru wal dhabuun mala dhugaadha sun wal dhabuun mala itti deebinee yaalii hin goone nutis itti deebinee ni yaalla ni mokkara carraa danda'amu hundaa'u ijoollee tana fayyaduudhaaf itti lafa'u jirra ni mokkorras namni waan tokko irraanfate tokkotu yaadata ha tokko waan tokko narkin khaantu arkaa wal yaadachiisuun waan gaariidha irratti hojjennee immoo waliin milkeessuudhaaf yaanni mubaarak jees isin jettanis baay'ee barbaachisaadha baay'ee bareedaadha akkasuma abduun waan jeesanillee fudhanne nuti maaliif har'a wanni nuti irratti xiyyeeffannee deemnu faayidaa dhaabbataa ijoollee tanaaf boru gartee oolu sanirratti xiyyeeffannee deemna akkuma isin jettan miidiyaarra naanna'uu kana didaaraa jiran akkuma waan ammaan tana gartee miidiyaarraa deemu jiru maqaa ijoollee tanaa fi haala ammaan tanaa kanaan wal qabatee namoonni hedduun ni jira reefu abduu sun gaafatee ture miidiyaaleen isin dubbisee jira waan jedhamu miidiyaa tokkoon ala miidiyaan nutti dhufen jiru jechuudha miidiyaa faanaatu kaleessa dhufee interview fudhatee ture Khalid irraa jechuudha waa'ee mana isaanii laalee ture gadhiisa jenneetuma gaabdii qabna namaatu gartee nama isaanii wal beekutu waamee fidee laalchisee jiru olluma keenya kana namni sanis nama isaa wajjinis waa'ee deeggarsa isaanii kanaafis qa'umsa ta'ee nu bira dhaabbachaadhaa jiru namoonni immoo karaa tiktookaraatiin dhufu ijoolleen warra ganda kana jiruun ala namuma tokko qofaa dhufee sunis gartee amma dura waan akkana bilcheessa waan jedhamu nutti hin deebine jechuudha. Wanni reefuun tana isin yaadni keessan maali? Faayidaan ijoollee tanaaf si yaaddan bilchaatee harka qabattanii dhuftan moo ganaa asirraan bilcheessinaaf jechuudha yaaddan gaafii jamoonni isin gaafadheefis anis kanuma isin amma jettan kana waan hin gartee shakkii qabuuf waan hin sodaa qabuuf. Maaliif gurri namaa tokko gizee tokko yoo kufe lammata deebi'anii ijaaruun ni jabaata. Yeroo carraan isaa har'a dhufe har'a yoo akka maletti itti fayyadamamu taate ni dabra yeroodha wanni kuni. Ammoo rakkoon bakka tana jirtu borus yoo deebitee rakkuma taate furmaanni ishiidhaa har'a dhiyaata waan taateef rabbuma haajaa namaa furmaata itti kennu nutis haga ilma namaa takka karoora baafnee tartiibaan akka wanni gaariin takka ijoollee tanaaf lafatti argamte boruuf itti fayyadaman taasisu irratti carraaqaa jirra isinis karaan dhuftan karuma kana galatooma ulfaadhadha akkuma mubaarak jee isin itti qabattanii nu afeertanii isaafis bilbila namni baallama seenaa jirus ni jira akkasuma gartee ni goonaaf jeus jira namni immoo kanaan deebi'ee kadhaa dhaqu jirullee ni jira ni garra nama hedduun nu dhufaa jira
maqoo mucaa kanaa qabatee namni haajaa adda addaa geessuudhaaf gaafa namni kun gaafii isa gaafate namni waa inni waa kadhatu sun karaa keessatti bilbila nuu kennaa jee nurratti dawwalee waan akkanaa maaliif gootan gaafa namni ijoollee argaa jira jechuudha. Kanaaf wanni barbaachisu tasgabbaa'uudha. Baraguun hin barbaachisu. Mucaan hedduu haasa'uu hin danda'u waa'ee aadaatiin wal qabatee jechuudha. Rakkoo tanallee ibsuudhaaf amma gaafa ka'u kaleessa baay'ee nu rakkisaa ture jechuudha. Waggaa miidiyaan dhufe imimmaaniif haasa'uu dadhabee duuba waa'ee aadaa waggaa gaafatan hedduu garaa laafa baay'ee garaa laafa dubbachuu hin danda'u. Wanni afaan ta'uu barbaachisuuf illee hin jiru osoo inni dubbatee irra caalatti ka barbaachisu sani sila osoo inni irraa buqqisee dubbatee rakkoon tiidha. Amma haa dubbatume kaalii dubbaddume mee dubbaddu uummata kana uummanni silaara jiru kuni hundi si gargaaruu barbaada si bira dhaabbachuu barbaada rakkoon si galtee hundi haala dhabuun kan kee hedduu nu miidhee jira nuti illee si galee rabbi rahmataa godhuu fi tiganaa xiqqaadha umriin kee xiqqaadha akkasumas silaa kophaa kan kee taate waan takka ijoollee lamaa si harka jira bilbila bitamuu qabaa jedhanii sagalee ta'aa jiranii mee maal jettanii? Kan jee maaki gaafii barbaachisu ati gaafadhu inni si haa deebisu mee ofiin ka'ee dubbachuu hin sodaatu waan ta'eef gaafadhu ati mee gaafadhu mee khaalid tasii dubbadhu. Yaa gaaffiillee la reefu gaafadheen ture. Gaafachuun ture. Mee dubbis. Warri dhageenyu jiraatan takkarra deebi'ee gaafadha. Bilbila namni as keessaa nama 3,800 keessa ispoonsaraniin taa'aaf ka'eettoo jiraate quxurii 8 qofa. Barreessaan ture, Mubaarikillee barreessaan ture, namoota gurguddaadhaan barreessaa ture. Duraan dursaan maqaan kiyya Muddiin jedhama. Achitti itti aanaa bulchaatiyanii Gandasaatii Ollaadhasi. Khaalidii fi isaanii kabajamoon keenya Sheekh Abdulhakim imaama keenya abbaa keenya jechuudha. Keessoodhaan sinii barreessaan ture, Mubaarikillee barreessaan ture. Amma immoo akka carraa namatu anillee bakka biraan jiraa hojiirra nama shirna irratti godhe ijoolleen safaraa jechuudha. Lazinqaa turan waan ta'eef waan kanas qindeessinaan jedhaan turan waan ta'eef. Duraan dursaa egaa waa'ee akkaawuntii irraan eegala. Isinii hanga danda'ame itti dhiyeenyaan waan hin beekuu fi jalqaba irraa kaasee jechuudha. Amma isaanii imaama duwwaa miti akka abbaadha illee jechuun ni danda'ama dhugaa dubbachuudhaaf. Tarii namni onlaayinii kana irratti mudannoo adda addaarraa kanaan dura darbirraa kaasee dhimma akkaawuntii dubbachuu ni danda'a sirriidha. Onlaayinii kana irratti wantoonni adda addaa yeroo namni akkaawuntii namaa irratti maallaqa sassaabaa ture ka'ee deebi'ee wal ganuu fi wanta adda addaa keessa wal deddeebi'uu fi wanta adda addaa immoo deebi'ee odeeffamu hin argina. Onlaayinii kana irratti ni beekamaadha. Kun immoo dhugaa dubbachuudhaaf haati Khaalidii numatu wajjiniin cinqamaa ture. Abbummaadhaan immoo isaan imaama keenya jechuudha kan wajjiniin cinqamaa ture. Yeroo isiin hospitaala irra ciifturraa opereeshinii taaturraa dhibee addaati kan isiin dhukkubsataa turte. Gandii xiqqaa guddaa hin qabu, dargaggeessa hin qabu, dargaggeettii hin qabu. Gandii kun hundi isaa gandii keenya hundinuu jechuudha. Nu hooggansa dabalatee wajjiniin aarsaa kaffalaa turanii jechuudha. Kan qabu kan hin qabne wajjiniin cinqamaa ture. Haa ta'u garuu guyyaa sanas itti gaafatamtuu kominikeeshinii magaalaa keenyaatii fi ana taanee wal taanee qindeessinee innumti kunuyyuu akka miidiyaatti akka dhufu godhaa turre jechuudha. Garuu dhimma akkaawuntii kana wal qabatee jarri kun sadanii kan hin hubannee fi jaallataniiti miti dirqiidhaan bansiifne jechuudha jara nuti. Maaliifi onlaayinii irratti mucaan kun baheera annaqaa dhagee hanga silkee cufadhuun ga'e jechuudha. Kan biraatii miti hooggansumti magaalaa fi horeewwan adda addaa akkaawuntii akkamitti banuu fi dadhabdan akkamitti hin bansiifne yookiin hanga nama sadiitiin nama afuriitiin yoo haaliin jiraate waliin nama 3-4 akkamitti hin bansiifne jedhanii nuti jara kanatti kennine mana baankiidhaan zooraa turanii jechuudha. Akka nu cinqabnu akkaawuntii banaa jedhanii nu gaafataa turanii jechuudha. Mucaa gaafa mana nam lama wal bira kaayana gabbuusiti itti fufaa dhifamu. Akkaawuntii isumaaf banuu barbaanne garuu kan itti kaafte jalqabarraa taa'ee jala taa'ee dhaggeeffataa ture. Akkaawuntii sirriidha. Anillee daa'ima kooti baneen jira. Garuu akkasii miti. Mucaan kun har'a
isa jalqabarraayyuu si kaaseen ture haadhi dhukkubarraayyuu kaasee nutuyyuu maallaqa walitti sassaabee gara imaama keenyaatiin masgiidatti bakka jirru hundatti iddoo hojii hojjennu hundatti sassaabne isiillee akkasiin dhukkubsat achittillee dhukkubsachiisa mana yaalaattillee guyyaa guyyaadhaan dhugaa rabbi ani ol ka'ee yoon dubbadde galata isaanii amma fakkeenyaa imaama keenya kana isuma dhugaa siires yoon ol ka'ee galateeffadde mama yaadni ati jettu haasoo keessatti naagalee jira nuti amma hayi wanti jechuu barbaade amma sirriidha yaadi sin kaaftan teekkilloo nan fudhadha garuu immoo wanti sin hubachuu qabdanu guyyaa sanaaf harruma mucaa ijoolleen kun harkaa gara afaanii duraanuu deeggarsa imaama deeggarsa koreewwan imaamota koreewwan zoonii hunda dabalateeti yookiin immoo sisteema biraatiin yoo umurii isaa kana guddisnee hin danda'ama ta'e dhiisuma kanaayyuu immoo mucaan kun akka amma qallina isaa ol dheerate kana ilaalinee waan si himu qabu keessa mucaan baay'ee xiqqaadha dhaloota isaa waan beeknu akkaawuntii kana sochoosuu ni danda'a itti dhiisuun immoo ni ta'a ijoollee daa'ima kana amma nuti karoora isa baruu fi barsiisuuti malee maallaqa kana sassaabnee harka keenya inni sochoose yoo jenne amala maallaqaa ati sin beektan nu sin hundinuu warra sirra jirtan ni beektan hangaman ganama jijjiiru mucaa nuti amma akkuma isaan jalqabadan maallaqa sassaabuyyuu miti ni guddaan waa guddaa barnoota barsiisuun kan xumuramutti godhee waan isin jiraattuun nam tokko alaafi godhamee waan jarri jiraatanuun isuma immoo ijoolleen kun boris kan keeji keessa jirutu jiran kan barnoota kutaa tokko lama jirutu jira. Amanaan bakka sanii hin jiru. Amarratti guyyaa dura kun tuqura argaa ijoollee Oromoo bira ni erganii hindi duwwalla obboleessi waraabee gasiidhiisa. Kun firoon beekan malaalila. Isin amma maqaa obbolummaatiin nama baay'eetti dhiyaatanii wal beeyna osoo namni isin obbolummaan itti dhiyaatan sun isinitti hin buune isintu namatti bu'aa bara. Anamma sittuun dubbadhu akkanumatti osoo dhufte. Ofumaan irra bararta. Ofumaa si gaafattee mi qaddamtee? Sareeraa jedhe Kana harkaan jira. Ana maal gaafadheen maal gaafadheen roobsaan kun wanti dasna taate. Laa. Bakuma gosa kenna taate bada roobsaan. Osoo isiin dhufte ani ollatti galaami maal taate si akkamma obboleessa kiyya. Ana obboleessa keeti bakka obboleessa keeti agarree qadaadam. Nama baay'een nu jala jiraatanii bakka jedhe siin jetti silaa isiin wasaa baqayyatte. Roobsaanii viidiyoo ana roora barus. Roobsaan yaada kana yetti jechuudha. Waan viidiyoo kan kee karaa hundaa dhuma jedhi wallaahi waan fooloo irraa qabnu bakka waan viidiyoo waraabaartu si aadaa beektaa. Abboo ati qabi kataabaa godhu uummanne waa harka keetii qaban. Naa dabdataa roobsaanii wallaahi giftiran ga'u naa dabdataa taabii naan godhan. Laa taabi maa godhani taabi matan ol naasiisa. Roobsaan adabii roobsaanii. Bilis gitaa godha. Akkasi shugguutti eessartaa yoo maka qalbii eegee qabaa jaartii abbeeraa jedhe gurbaa. Eessa jira? Roobsaan wallaahi harkaan raajii giftira sheernaa godhi. Baahireen hin jira roobsaan. Eessa jirta? Baahireen hin jira. Baahireen hin qoy dhiirri hin jirtu mee natti mi bulloo bakka san. Hin jirani. Mana madaamii keessa jira. Oromoo polis taa'amnaa godha. Wallaahi taabii naa godha. Taa'u godhaan jirtan. Dhiisi kana wanti hin jedhiniti kooy dhaga'i kama dhugaa siin jedha hin jirtu dhiirri baay'een bakka dhiirri Oromoo baay'een hin jirre deemuu fedhaa namni. Hin jirtu eeyyeen hin jira. Ani agarre kaa mana madaamii keessa taa'amaa jirta. Talabaa jirta? Polis taa'amnaa ofiisallee hin qabnu. Wallahi dhugumaan ani raasaa bahee hin beeku. Waalaikum salaam alaihi Muhammad. Raasaa bahee hin beeku? Jechuun kiyya madaamii kan kootiin ala deemee hin beeku. Bakka
bahareen dhufu karoora qaba si dura galamaati walii galle afur biyya takka keessaa fuudhuu karoora qaba si galee ta biyya takka jirtu. Fakkeenya amma Suudii kana keessaa yoo argadde afurin dhabe as naa guutu didde. Abaabota akka jiran abaabota akkallee haa kadhannure. Arata kuda please. Mana cuma make anti. Afurin dhabe. Sani na ada ba indra ishe. Akkana tokkichofi. Kanaafuu bahareen keessaa lama argadde lama naafe sadaffaa taata. Akka? Si ana fuudhuuf moroobsaani. Lak. An haga Oromoon bilisomtutti neeru mokkanumatti ta'a. Jaalallu nan qabu na. Sammuu gabrummaatiif jaalalli nama qabu. Bilisoomneer nagarreet. Bilisummaan hin ganaan hafuura malee bilisummaa miti. Mee bilisummaa jechuummaa inni akkam ta'uudha? Naa himuu dandeetta? Akka warra. Jaran asitti irratti koofii amata kanaa kenna abboo. Ministaa boodhaa mana bisin godhuu salfadhaadhaa miti. Maal jechuudha? Koo'e kasii jedhu. Maal jechuudha bilisummaa jechuun natti hime. Jechuun ka haga gaafa Oromoon bilisoomaa. Abootaa bitti godha. Warri bosona jiru kun haga galanitti heerumuu jechuudha ishee. Galanii bar qixxeen galanii qixxaafe malee. Gantuudha warra sabaaf bahee miti sunni warra garaaf manaa bahee waan ta'eef. Garaa guuttatanii galan jechuudha. Gaa'essaa godhaa maal jechuudha wallaahi. Wayini roobsaanii torkiin qabee roobsaanii. Gaanaan qabu godhe qabullee ganna dhiisaa ijoolleen taappi gooti gattu iti asi. Ganama ispoortii dhaban Raila harka akkana godhaa nama deemu tokko nagarre ispoortiifuu bareedaa Raila akka rukuuma shan irra keessanii. Ayinaallee ispoortii anaafillee taappi godhaa qabu gaas. Silkii iskii lafa gakkaa Izee wanti maali akkanattu maa deeman tokko maa inni gizee tokko ka dhufe birrii namaa kafale jedhanii telegiraama kanarraan gasseenanii akkana godhaa oolan tokko. Ila soddaatii tiyya. Ila soddaatiin dhufte. Soddaatiin tiyya dhufte. Guys, tahu godha Oromoo wallahi tahu godha. Roobsanii na dabbii badaana adaba. Badi raachi si jibilee jenna. Soddaati salaam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami? Akkam nagaa si yaadeera. Nagaa wallahi si yaade. Anu si yaade barin Imbanne ana tikko Bali Mountain galatu. Wallahi imbanne ara ima jira achirille isinii dawwala jedhe yoomi kaleessa waan dawwale mana iluu jirtan ka baya marrakko ka la nagaa qabdaami akka nama guddaa jirtanii achiisi waamuu feene wallahi nagaa qaba alhamdulillah geemii guyyaa qabattee amma kunoo nagaa qaba hin qabanne maa nama dhabe ka wajjin taphattumu Amara wayya mosiltee wayya Oromoo guys tahu na gada aku kisah link ke. Amara wayya laata Amaraaf Tigree kadha wayya silxee nagasmaraa Geema Baalee Mountain atillee leenca jechisiisuu qaba. Baalee Mountain jirta. Raji hindemin hisdem. Ara guys tahu na gada aku Oromoo. Sada bebada. Tikappaay ka Baalee Mountain. Mountainummaa isaa hin laalla kaachirratti. Kiyya
Assalamu alaikum. Waalaikum Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu akkam? Nagaa akkam? Nagaami akkam jirtu akiyya? Jirra wallahi alhamdulillah akkam isin? Wallahi taamna godhadha ma beekan jirtan. Raaji wallahi roobsaanii shaawar Wallahi jirra alhamdulillah. Numi sungono. Jamu akkam nagaa? Amin amin. Akkam fayyaa kiyya? Jirra wallahi alhamdulillah akkam? Nagaa qabdaa? Asin nu ga'e galata rahmaa wallahi homaan jennu. Kunoo geemii qophaayaa jira maal jettare? Haa qophaa'u malee rakkoon. Gubbaan fuudhaa jedha. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Mana tabsiisa irratti fuudhaa maqaa godha. Waan asinaan laalta kun soddaati hambaa maaliif isinin jedhe beektani amma intalatee san gaafa fuudhee jedhe gaafa birrii san birrii gabbaraa san bar birrii geemaa sanii faayideen itti akka hin daganne. Geemaa na daafuutaa? Uffata keessa Lamuutii mana goote isa argatana kolbaara wallahi. Araasi jalaalite. Si waraabee gasiris Maalaaboo jirana. taabuudha wallahi taabuudha. Maali inni wannoo tokkoon qabaa jirana irratti darbitanii fi kennuufi? sila wanni tun unka mormaati As keessa kennaa fi jirana. ka fuudhaa tiibar roobsa fuudhe iddaan gilaabii isa keessa darbaa jiran kunoo gilaabii Jirana as keessa darbaa? ila kunoo as biraan jirti Abaaboo maa itti darbitarree jala? ila kunoo abaaboon hin taatu Abaaboo keessatti hin darbinaa kaallaan kayuufi? Shaa'orii nagaricha roobsaaniini. dide dide. Kitaatii meeqaan? Qixaatiin meeqaan?